Ustaaz Naasir mas'alaa dhufneef dhiifnee jira guutuu guututti. Wannummaan dubbiin irraa kaatee hojii achiif hin deemu jira. Laa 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 wanni dubbiin irraa kaate sanirraa mari'anne yoo jenne dhimma biraati sun faayila guutuu fidannee dhufneeti waan saniitirraa Faayilaa miti ustaad. Ustaadii koo faayilaa miti. Sanirraa fudhanneeti waan sanirraa amma waan takkaa jira gaa Ustaaz Naasir. Ansaniif hin deema bara. Ansaniif hin deema bara. Miti. Gaafii dhufnee miti. Sabboonummaan alalan sabboonummaan irratti hundaa'e wanni barreessee achiif hin deema bara. Definition sabboonummaadhaa bakki itti argattu waan adeeroon dheengadda jee irratti dhumte. Waan adeeroon dheengadda jeesan irratti waan hin je'e kana definition kiyya kanaa dhugoomsu jecha isaan dheengadda maayikiidhaan ja'an sani. Akkamitti? Abubakri, Umar, jara gurguddaa kana seenaa isaanii dhiisii jedhe nuti seenaa hedduu qabnaa keenya baradhu jechuun gabaabdumatti waa hundarra kana turanatti aanaadha. Definition reemu tana kan nuti ture kanarra addaa miti bara. Kanuma ture bara. Wamana reefu dubbadhe san isaan mirkaneessan. Laal adeeroon sabboonaadha. Si jedhe haasawa isaanii irratti isaan sabboonaa dhugaati. Walaakin ammoo an bakkeen maanta nuti gaafiin nuti wal gaafatuudhaa dhufnes. Sabboonummaa san mirkaneessuu hin dandeessu gaa. Sabboonummaan sun sabboonummaa dogoggoraati. Taatee amma sabboonummaa jechuun akkanatti isin definition wrong sabboonummaaf kan hiitaniiti ustaadii koo. Walumaa deemuuf sani nama sanii fi sabboonummaa Oromootillee walitti hidhuun qabdan silaa. Ustaaz Naasir laa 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 Ustaaz Naasir dhaggeeffadhu wanni takka hogga oofamu barnootaan oofama akkasuma hokkam. Akkasuma hokkam. Eegaa bara qabxiin an deemuuf afaanitti na qabdee bara akkam godhee isin dubbadda ustaada koo. Dictionaryleen addunyaa guutuun gurguddaadha warri jedhamu guutuun eega akkanatti define godhanii lakkii kanaa miti sabboonummaan taninaan itti amane. Sabboonummaa Oromoo define goone uummanni kun sabboonummaa ganda isaan arganiiti malee sabboonummaa Oromoo namni waan Oromoo dubbatu. Jawaar Muhammad maal jedhi define godhu? No. Jawaar Muhammad waan inni dubbatees deemtee dubbisuu dandeessa. Kitaaba Islaamummaa fi sabboonummaa jedhamu ka abbaan eenyu narra abuu subhaanallah maqaa isaa kana. Eenyunni? Gaalii moo? Gaalii Abbaa Gorii kitaaba inni barreesse namoota akkasii waa'ee Oromoo beekan. Aadaa Oromoo beekan, rakkoo Oromoo beekan, qabsoo Oromoo beekan, sabboonummaa Oromoo beekan warra akkasiitirraa hiikkaa fudhanna malee hiikkaa Ingiliz gaafa gartee ol aantummaa isiitii fi narraa himi Jarman Naaziinii fi wanni ol aantummaa isaanii lallisan irratti hiikkaa kenname Oromoodhaaf hiikuu hin dandeessu ustaadha koo. Sabboonummaa isaanirraa fudhannee bara. Sabboonummaa isaanirraa fudhannee bara. Ni liqeessine malee fudhannu nuti. Ni liqeessine malee fudhannu. Ustaaz waan takkaa jira. Laal akka caalamatti yoo yaanne taariikha addunyaatii jira akkasuma akkam seenaa addunyaatii jira. Seenaa addunyaadhatti gaafa deebitee ilaalte jaarraa 18ffaa dura wanni sabboonummaadha ja'amu caalama addunyaa kana gubbaan turre jaarraalee jaha kan walitti aananiif yoo kam xiqqaate jaarraa 18ffaa dura. Maaliif jaarraa 18ffaa duran turin jennaan jaarraa 18ffaa dura jaarraa 18 17 hanga 16tti illee Yuuroop keessa waraana deemuu ture gaafas. Isaan waraana ifiidhaa eega bakka gahaniin gahanii waggaa 210 wahii wal lolanii booda deebi'anii sabboonummaan san akka isaan miite arganii nuuf export nu godhan sabboonummaa san. Sabboonummaa bifa kamiin bifa lallaaftuudhaan export godhan. Gaafa export godhan yeroo hedduu yoo dhageessanii jiraattan hawaasa keenyaa Oromummaa isaa dagatee ture abbootiin keenya dhufanii Oromummaa isaa itti himuu turanii jaan maaliif? Gaafni jalqaba sabboonummaan eegalame jaarraa 18ffaa keessatti waan ta'eef gaafa dawla Usmaaniyyaa dhaqee diige san gaafa gartee Turkoota keessa seenan san gaafa biyyoota Arabaa keessa seenan san namni taariika waa xiqqoo dubbise sabboonummaan akka jaarraa 18 dura hin turin ni beeka. Hawaasni Oromoodhaa jaarraa 18 dura sabboonaa osoo hin turre Oromoo ture hawaasni Oromoodhaa. Oromoo ture. Egaa Oromoo maaltu sabboonummaatti isa fide? Ustaazu ko. Oromoon maaliif sabboonummaa ta'e? Sabboonummaa biraatu sabboonummaatti isa naqe. Sabboonummaa biraatu sabboonummaatti isa naqe. Si galee? No. Wannummaan sabboonummaan Oromoo maalirratti dhalatte ustaazu ko? Maalirratti dhalatte mee? Sabboonummaa biraa takkaatutu dhufee Oromoo tanaahuu cabse. Sabboonummaa biraa sabboonummaa Amaaraatu dhufee Oromoo cabse. Himi gaa hin qaanfatini hin qaanfatini. Laa qaanfati. Buqqisii dubbadhu. Ustaaz Naasir dhaggeeffadhu Ustaaz Naasir dhaggeeffadhu. Politely haasa'u. Yaa. Laa quba Egaa hin qaanfatini irran qaqqabin jara sanis. Hin qaanfatini miti laa. Sabboonummaa Amaaraatutu dhufee sabboonummaa Oromummaa waan jaan cabse. Sanboota Oromoon akkam jettere nuti Oromummaa deeffachuu osoo hin taane si galee abbootiin keenya yeroo dura dabre sabboonummaa meeqa isaan oofuu turan san Oromummaa ture. Lubbuu fi baraaruun jecha lubbuu fi baraaruun if dandamuun Oromummaa ture gaafas. San booda immoo dhaloonni deemaa deemaa dhufee ammaan tana sabboonummaatti booda'an. Sabboonummaan ammoo definition isaa warri sirra waan sabaa beekumsa qabu dubbatan. Warri sirra waan sabaa beekumsa qabu, warri akka Jawaaris lafa kaayan, Jawaar bira gaafachi kutte immoo sabboonummaan beekumsa wanta isiidha. Warri nu hundarra gartee qabsoota keessa waggaa dheeraa ture. Adeeroo Adamma dheengadda wanni dubbate waan haariyaa miti beek. Waan haariyaa miti beek. Wama silaa duraan irratti jiraate, waan duraan irra ture dubbate. Maaliif jennaan, sabboonummaa jechuun saba kan kee waa hundaa olitti dabarsitee wanta jechuun. Ilaalchi dheengadda adeeroon dubbatan san isaan qofa irratti gabaabbatamoo ijoollee dargaggeessa Oromoodhaa hedduu keessa jira wanni sun? By the way, azaan jira. Na bira azaan jira. Okay. Ayi, waa si gaafadha jiddumaan. Waa si gaafadha jiddumaan. Waa si gaafadha jiddumaan. Adam Haruun Oromoo bakka bu'ee itti gaafatamummaa isaa sun, Oromoon hundinuu badii inni balleesse saniif nuti hundinuu itti gaafatamummaa fudhannee komatamuu qabna. Komatamuu hin qabnu, garuu nuti hundinuu waan addunyaan irra walii Amma namni ballee dhagaa dhaabbatu dhugaa, ustaada koo, amma reefus waa kaaste, Jawaar Muhammad Oromoo first jedhe. Jawaar Muhammad Oromoo first gisee jedhu amantii Islaamaa first miti jechaan jiru as biratti waan tokkoon siima. Ani akka lammii Itoophiyaa dhalataatti kan Rabbi godhee na uume Islaama Oromooti haa jennu. Amantitti yoo dhufte, I'm Muslim first. I'm a Muslim first yoo waa'ee amantii na gaafatte. Yoo waa'ee sabaa na gaafatte immoo ani dura saba Oromooti. Akkas jedhe gabaabatti. Kanaaf definition inni hin kenniniif akkuma reefu ati jechaa jirtu. Sabboonummaan dictionaryn akkana jedhee jette. Okay, sun definition isaati. Jawaar Muhammad immoo amantii fi Oromummaa walitti madaalchisaan jiru. Yeroo hedduu wanni rakkoon uummata keenya keessa seenaa jiran. Oromoo first jechuun xiiqii uummata gartee yeroo Oromummaa keenya fudhachuu didan, sabni kun ati dura Itoophiyaa moo Oromoo jechuu keessatti, ani Itoophiyaadhaa miti, ani dura Oromoodhaa jedhe malee ani Islaamaa mitiin jenne gurbaan kun, qaallichi diimaan sun naa obsi yeroo deebi'a. Kanaafuu yeroo hedduu phraseiin kun ni deddeebi'a. Oromoo first jechuun akka waan shirkiidha, akka waan badiidha. Ama Muslim first akka amantitti yoo na gaafate, amantii biraati yoo nama dadhabsiiste, ani Musliima. Musliimummaa asitti amantii biraa hin qabu. Amantiin kiyya ka duraatis, ka jalqabaatis, ka dhumaatis, ka itti gaafamus Islaam. Oromummaan kiyya immoo sabaa sablammoota biraa hunda ni caale jechuudha miti amma Oromoo first yeroo hin jedhe. Ani Itoophiyaadhaa miti dura. Ani dura Oromoodha. Oromoo eegaan ta'e booda dhalataa Itoophiyaati jechuudha. Itoophiyaawii ta'een dhalanne, Oromoo ta'ee dhaladheetiin Itoophiyaa keessa dhaladhe. Akkas jechuudha. That's the definition we have to give. Yaada gaarii. By the way, asumaanuu dubbii walitti qabaatiti boodarra dhaabnee salaat salaannee walitti deebina. Booda ni beekami, akkuma isin biyyi ta'uu ni mala. Dubbiin irra geenye, awwanni lafa sii kaa'e, hawaasa kiyya ka miidhamaa jiru isaaf dirmatuun, isa cinaa dhaabbatuun, isa barsiifatuun, hawaasa kiyyaaf rifatuun Oromummaadha malee sabboonummaadhaa mitiidha. Kana immoo ragaa dictionaryn fidadhe. Dictionary wanni inni sabboonummaatti ibseen, dictionaryleen addunyaadhaa hedduu wanni sabboonummaa ibseen bira dabree, nuti akka muslimatti, nuti muslimaa miti. Kitaabban Islaamatti gaafa as deebitee ilaalte, kitaabni Dr. Ghalib bin Isa Awaaji kitaabni isaa akkana ja'aa jeetiin dubbadhe. Kitaabni isaa even hedduu fageesse waan sabboonummaadha. Sabboonummaa akka malee fageesse jechuun waan akkanaa, waan akkasii gabaabdumatti waan dawlaa Islaamiyyaa guutuu guututti diige. Waan humna Islaamaa guutuu guututti bittinneesse sabboonummaan. Kana akkasittiin an kanan gartee ragaadhaaf dhiheeffadhe, ati immoo ragaa Oromoon dhiheeffadhe. sadarkaa sanuu geenye baru, Ustaaz Mu'aazii ko, Oromoon sadarkaa nyaatee quufee saba bira irratti illee olaantummaa leellifatuu hin geenye bira. Itti deemama san, itti deemama. Itti deemama. Anarraan tana Oromoon sabboonummaa waan ta'eef ani haa jiraadhu, akka nama saba tokkootti, akka saba Oromootti nama ta'e haa jiraadhu, biyya tiyya keessatti, lafa tiyya keessatti haa jiraadhuudha bara Oromoon har'a sabni Oromoo waan jechaa jiru. Arabni akkas jechuu ture gaafa duraa san. Namta kanan gabroonfatini. Turkiinis namta kanan gabroonfatini jechuu turte. Turkiin gabrummaa san diddaadhaa jecha, an Turkiidhaa, an Turkummaatu tunatti aana malee jetteetiti, an Turkii first jedhanii jedhe. Turkiidhaa san gabbahanii azaana afaan Turkitti nuu jijjiiran, salaata afaan Turkitti nuu jijjiiran, Qur'aana afaan Turkitti nuu jijjiiran. Suni isaanii, ustaad. Suni isaanii. La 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 la. Ustaad Naasir, wanni saba tokkollee addunyaa tana gubbatti adda godhu hin jiru. Seenaan addunyaadhaa yeroo hunda if deebisaa deema. Sabni tokkollee addunyaa tana irratti addaa miti. Ati yeroo ammaan tana waan sabni biraa dalage hunda. Tamokkiroolee sabboonummaadhaa guutuu, by the way, qabxiilee hedduu jira silaa karraa haasofnu. Salaanni itti adeeminu. Amma salaanni si ga'ee jira, deemi. Salaanni itti gabaabatti. Ustaaza koo, waliif galuu dadhabnee walii galuulleen walii galuu jaamti. Ustaan Naasir. Ustaan Naasir, an qabxiin haafne. Karaan sabboonummaa Oromoo, karaan ati itti hubattee fi karaan ani itti hubadhee wal argataan jiru. Wal argataan jiru. Naawsigaa wal argataan jiru. Keemistiriin kiyyaa fi keemistiriin kee waa'ee dhimma Oromoo, sabboonummaa Oromoo irratti, ati kan xiyyeeffattee jirtu sabboonummaa Oromoo sabboonummaa finxaaliyyii biraatii walitti madaalchisaa jirta. Nuti akkasii miti. An amma Oromoo. Nationalii finxaaliyyii miti. Islaam. Naawsigaa Islaam. An gabaabatti jechuu barbaadu, ustaata koo. Namni finxaaliyyiin tokko Oromoo irraa argame yoo maqaa Oromootii waa balleesse, Oromoo sabboonummaa isii irratti duuluu fi roorrisuu fi xureessuun barsiisota amantiitirraa hin eegamu. Badii argamte san qofarraa dubbatanii, badii argamte san Qur'aanaa fi hadiisaan daliilfatanii, bakka kanatti rakkoon akkana argamtee jirti, hawaasa keenya hubadhaa, dogoggora kanarraa deebi'aa jaanii barsiisuun osoo jirtu, waan biraa, waan diinni biraa ummata Oromoo godhu irratti gaaza naquuf hin barbaachisu akkasumaan jechuudha. Beezii sanas waan takka siin jaa, beezii waa balleessu osoo beeytu, ummanni keenya Oromummaa ifiitii yoo jiraate, ifiif dhaabbatee mirga fi kabachiifatee ka'ee amantii isaa kabajee deemuu danda'a. Sabboonummaa gaafa itti dabalate immoo, sabboonummaan tun baay'ee, sabboonummaan Oromootii fi hawaasa biraa wal addaa beeke. Ammaas asumaanuu hedduu wal addaa beeke. Sabboonummaan Oromootiif ka Somaalee immoo wal adda. Sabboonummaan Oromootiif ka Amaaraa wal adda. Maaliif jennaan, sabboonummaan Oromoodhaa paakeejii guutuudha. Complete sii galee, amantii mataa ifii qabdi, afaan mataa ifii qaba, adeemsa mataa ifii qaba. Amantii duraan qabu san irratti of tahiinsa waan jedhan tokko dhufa jecha. Kana baay'ee Ustaz Nasir, ati diddeefi miti. Ni morma kana, Ustaz, ni morma kana ni morma. Mirga sun mormuun, walaakin ati hogga sabboonaadha ja'amtee saba kiyyaaniin boonaa jettu, sabboonummaa jechuun sabaan boonuudhaan akkasumaan walii galaa miti irratti. Boona ati itti fudhatte sani miti. Nin gammada Rabbiin saba kanaan. Waa hunda fassartee dandeessa, Ustaz Nasir. لا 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 لا، Qur'aaninis bar, Qur'aaninis "أرأيت الذي يكذب بالدين" jechuun ara'eetaan akka ati itti afaan Arabatti namni directly hiiku sanii miti. Haaya. Sun sirri. Ara'eetaan amma fakkeenyaaf literally yoo fudhattee ilaalte, agartee jirta. Rabbiin immoo Nabi Muhammad wanni jasitti du'an, yaa Muhammad, odeessime. Akkas. الذي isa gartee يكذب ka kijibsiisu, ka kijibu بالدين. Ustaz Nasir, akkamii walii galame naafi? Akkamii walii, akkamitti Oromoon guutuu, Oromoon guutuu bareeda akkatti walii gallu. Oromoon guutuu akkamii walii galame? Ati sabboonaa Oromoo Islaama akka taate beekta tan. Laa, abadan. Sabboonaa miti. Ifin beektu? Abadan, sabboonaa miti. Ani ilma Oromooti. Maaliif ati afaan Ingiliffaa ni beekta? Afaan Arabiffaa ni beekta? Maaliif afaan san hin nattiin haasofne ammaan tanaree? Wanni afaan san sitti haasofneef, takkaffaa, namni nu dhaggeeffachaa jiru nama afaan san haasa'u miti, takkaffaa. Takka. Namni nu dhaggeeffatu afaan san haasa'u miti, takka ji. Lammaffaa, hawaasa kiyyan baraaruudhaa deema, rakkoo wanni kun fiduudhaa taa'u. Hawaasa kiyyatu waan kanaaf. Kun sabboonummaan kanuma bara, ustaaza koo. Sabboonummaan tanaaf, laa laa laa, tun Oromummaa. Laa, dhagaye, gaafa hawaasa biratti dubbattu, hawaasa biratti gaafa dubbattu, afaan inni beekuun dubbatta. Saba san waan inni beekuun itti dubbattee rakkoorraa isa baraartaa jechuudha. Saba kee afaan keetiin dubbatuun, Sheemmaamar Rashaad afaan isaatiin barreessuun ummata isaa ibiddarraa baraaruuf, kuni sabboonummaa gaariitti fassaramu jechuudha. Sabboonummaa ol'aantummaa, dhageegaa, ol'aantummaa sabni kun. Sabboonummaan gaarii fokkottuu qabdi Islaamummaa. Islaamummaa keessatti qawmiyyaadha wanni jaantuun gaarii fokkottuu qabdi. Bareeda, bareeda, bareeda. Sabboonummaan gaarii qabdi, hammeenyas qabdi. Haaya. Rabbiin isa gartee "ومن آياته" mallattoo tokkummaa Rabbiitirraa afaan adda addaa isin godhee isin uumuun, diimaa fi gurraacha godhee isin uumuun, waan mallattoo tokkummaa Rabbii سبحانه وتعالى mirkaneessaatirraa. Kanaaf afaan kiyyaan dubbatuun kiyya tokkummaa Rabbiin, bareeda uumaa Rabbiin nuuf kenne san ittiin gammaduudha. Sitti dhagahama waan amma dubbanne keessatti dubbattee jirta. جزاك الله خيرا. Yaamicha kiyya kabajjee dhufuu kati hedduu galatoomi. Nu biraan adaananii iqaamanii jiranii, walaakin waan tokko jala sararreetiti hawaasaaf lafa keenyee deemne. Addunyaa tana gubbatti ilaalchummaan fedhe, adeemsummaan fedhe yooniif hamucucaatu ta'e, ha abbaan akka barbaadetti fassarachaa deemu ta'e, wannummaan takka dogongoraa miti. Nama ajjeesullee dogongoraa miti. Wannummaan takkaa. Wanni dogongora taasisu, ustaz, wanni dogongora taasisu, waan sirriidhaa sirrii taasisu. Fakkeenyaaf amma kiristiyaanitii bira gaafa deeyte, Rabbii meeqa jettaan? Takkaa siin jaa. Iyyasuus hogga jetteen ilma Rabbiiti siin jaa. Inni Rabbii miti hogga jetteen Rabbi siin jaa. Akkamitti? Akkaan an fahamutti siin jaa. Akka inni fahamu likkiidha ree, sammuun isaa likkii fudhachuu jirti sii gala. Kanaaf namni tokko standardii wahii lafa kaayeteeti standardii san gubbaa dhaabbatee wajjin marihata gaafa marihata. Anaaf ati dura jala standarduma irratti waliin galle. Maaliif? Standardii lafa kaayeetiin dubbadha jechuun jiru. Dictionarylee maal maal jeetanan warra silaa agartee akka addunyaatti ibsan je'ee yaaduun fidee haasa'u jira. Ati immoo yeroo waan tokko kaafnee jecha tokkicha sabboonummaa jedhu kanaahu akka an fudhadhetti waan jedhu gubbaa dhaabbattee ilaalcha keetiin naaf fassaru jirti. Ilaalchi kan kee immoo ilaalcha hawaasa guutuu ta'uu hin danda'u. Ilaalchi hawaasa guutuu ilaalcha nama namaan deemuutii je'eetan amana an akka mataa kiyyatti. Kanaaf obboleeyyan keenya warri as jala jiran fayyadaman na fakkaata irraahi. Yoo kasiif mijaa'u taate salaatee deebi'eetan wajjin tifuun yoo Rabbi jedhe. Barakallahu fiikum, ani booda deebuullee na dhibuu ni mala, akkuma isin jeegaa. Abshir, abshir, abshir. Haalli irra jiru haalli ulfaataa waan ta'eef. Maybe, ustaz. Qaamaan wal agarree mari'anna. Qaamaan wal agarree mari'anna. Qaamaan wal agarree mari'anna. Rabbi jedhe. Abshir. Wal agarra. Tarraamaa hiikanii islaamu rakkoo argamtuuf sheekootii ulamaa biyyaa qabnu, muftiilee biyyaa qabnu, hayyoota biyyaa qabnu marihannee waan dura godhamuu qabu awlawiyyaata haa dursinu, osoo gartee waan takka daran rakkoo san guddattee rakkoon sun akka hin babal'anneef dhaamsuu irratti haa yaalii goonu. Nama nurraa dogoggorallee fuunee qileetti darbine azaabatti akka hin deemneef daran namticha sanillee itti dhihannee gorsa irratti yaalii haa goonu. Ustaz Nasir, waan bareeda yaadne kan kee inshallah nin qeebala. Inshallah fuula dura sanirra ni daleena wajjumaani. Walaakin ammoo wanni irra wal geenye, wanni irra mari'achuudhaa dhufne qabxiilee reefuun tana kaasisanii, qabxiilee sana immoo nulachuutu irraa huba dhageessan. Qabxiileen suni achirraa madditee kaatee bar ta'asiin nu fidde bar ustaad. Wannummaa waan kana haasofnuufu waan achirratti hundaa'ee hundeen achirraa kaatee bar, ustaadii koo. La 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 la. Maaloo, maal taatan, ustaadii koo, maal taatan? Sayyoo Rabbii jee gaafa Rabbii sii mijjeessee biyya tana dhufte wajjin haasoo hin inni itti dhiisaa. Jedhi gaa, inshallah. Sitti qaamee jira naa jiraata.